السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جمتوتا في أردفتوتا سمين دايشة عرّا ليسين الفجر أكا من نجاجرت فيا كيساني لسين جيشة أنا نجاد الحمد لله رب العالمين. هر أهو سمي عندايشان ما قبضتي سنين أفتي وجدتني هر لي وين تكاد سنين قبضتني وانا سنين قبضتني هو ماين روزا ما فتشلسة بدي روزا هنا رقمتمو مال تشلفتني جدي نمني كومنتي جراتنا بريسي روزا رياتية تنكان جالدو تنكان كبجو انت لورا بالي ورمتتي روزاني والله كما بيكامو نما توكو بيكا كا oromoo ijuma tokko laatti oromoo amantaa kamiitu amantaa kamuu hordofu oromoo ijuma tokko laatti sababa hunda tokkichuma laatti jechuudha. Namni akka roozaa hin jiru. Namni huccuu uffata irraa qalabatee beeku yoo jiraate uffata aadaa waan adda addaa irra caalaa isiin uffata aadaati ka gizee hedduu namaa qabdee fidduu sinii galee inna roozaa namni hin beekne hin jiru reessa laafuu. Akkuma beekamu namni tokko roozaa maal gootanii maal irra geettanii nama jedhutu jira. Roozaa waan irra geenne viidiyoo kana hamma dhumaatti dhageeffadha. Sagalee wayii WhatsAppidhaan naaf kaayame isasanii fi dhageeffadhaa sin jedha hordoftoota kiyya. والله تروزان رفاتي الحمد لله رب العالمين. قام تيك توك دي مو روزاني باي بويا تورتي نمني يدو عرقيجو باي بويا تورتي اني هندوني نجرا غزي تكورتي اني هندوني نجرا جتيتي غزي تكو دبتيتي نجرتي اركتني جرتني امر ما فيديو كنا موردوفا تشودن مو فيديو تسيني انسا جچودا كوبي كمروزاني تيك توكي يسي الرتي مال جتي دبتي حاجة شاشة مني كان دوفي روزان توقفها من يسي أدامر تور أدامر كريفتي تورتي وبان منا يسي فاقوج روان تأيفي منا كريسي في التوري أدامتي أدامر رامو غرا شاشة مني إنه فاقورا نفقاتا وانجروف كريس سيدين نفقاتا واني كريف مالي في سبب ماتي ساترا فاقو جرتو في جتشور إن اللي ماتي وفيه تديسو في مالي وان برات في متي إسني قالي ورلسو سهية سبب سنيفين التديس قاف تقو نمي تقو يو كيادة تنتالك زي سي ميشا استحقلتي قراشا شماني ديمتو أتشراشا شماني را قورتي أدامر فوتي غرا شاشة مني قلتي جدا روزا سنيغالي وردفوتكي غرا شاشة مني قلتي شاشة مني الرمو ديبيتي أمالي شاشة مني مكيستي أمالي من كريستي أبا منا هاقا منا جيسو هاقا منا كيا إجارة هاقا منا كيا اتفيدو هاقا منا كيا استغاقلو جريتي كريستي سيسي جشو سنيغالي أما مو ديبيه وقولي سساتو جرا من أوفي جيسة وبولي سوال أفرجلج سنيجري إسيني بونا ميدياتي نمني ميديا كوني مو وان أبو دبين دابو جتودا إسيني بونا ميدياتي نمني ميديا كون نمني بيكا نما ميديا نما تبيكا أكمل كم فوجي روزاني مو صراحة نجلين كابدي متأيو ويت برجرا بركايم تبرجرتي مالي في أكشين كوبانتاني في قاسم كو جتيلين برالين ساتفكاتي روسان يعني زينني وفتا طلبات ديون دوم وفتا غزيتو كربتي تنجرتي وفتا نمنرا طلباتي يعني مو بالتجارة دجرا لكوسا هي كيسان سني كينا غزي سنجيتو توكو جتشولا إنا كاسوماتي سبب بيساني في لسين أرغسي من إيسا من أوفيتيتي من إيسا من إيسا في من إيسا تكا مسلافو من نبا مناو في من موفيتي سنيجالي أتي روزان أكشاشة مني قلتي قوياتك بويا نيسنك زي أداما جرتو ما شاء الله واحد نورابا ترتي زناجتي بقى أكاتي نورابا ترتي كشاشة مني قلتي قرو بوت سنيجالي
osoo boottu dabarsite osuma boottu tokko roozan daa'ima godhattee akka daa'ima godhatteen daa'imni irraa jalaa bahee suni kennaa rabbiiti. Rabbiyaa kennuuf isaan lamaaniifuu jenna kennaadha. Daa'imni jalaa bahe sinii galee daa'imni jalaa bahee achi gaafa daa'imni irraa baheetiin jedhee akka waan kuulanittis mufoo qabdu yookiin kuulanii dhayxee hin gaafannetti kuulaniidhaan walitti zannaa badaa turanii sinii galee achi soba jettee immoo xiqqoo yoo jettu hin badde mulumaa irraa badde. Dura waa'ee isiitii wal dubbataa turanii ergasii oofii waliin jedhanii achirraa mulumaan badde. Maa badde hoo akkamitti badde maaliif badde akkamitti badde kunis gaafidha beeytanii anaafis gaafidha. Amma immoo sagalee wayii asumaan inshaallah waliin dhageeffannaa sagalee waatsaappiidha. Isii osoo hin taane naa biraattuu naa kaa'e jechuudha. Akkasii naa biraattuu naa kaa'e sagalee kana immoo waliin dhageeffannaa. Sagalee kana waliin dhageeffannaa gizee sun gizee maaliti isii miti jechuudha. Silkii isii ka durii ka qabatu silkii biraati nama biraatu qabata. Isii isii irratti bilbilaatiin ture. Namni sun immoo waan biraa naan jedhe waan isin ajaa'ibsiisu keessa isinii galee waan isin ajaa'ibsiisu keessa namni sun waan biraa naan jedhee jechuudha. Isin dhageessa sagalee leenoo akka irraa fudhatee silkii isii qabatu I don't care sin agarsiisa. Akkasii hordoftoota kiyya sagalee isin dhageessisaa inshaallah na hordofaa na faana tura hagaan sagalee kana isinii banu. Wallahi ani udduma bultii ijaaratte bakka eega booyuu ishiin mabootti baay'isteen ajaa'ibsiiste. Sagalee banataa jira hordoftoota keessi na eeggadha. Sagalee banuuf ittiin jira. Naa biraattuu sagalee naa ergee jechuudha. Maal barbaadda akka jedhan maal jechuudha wanni akkanaa kun. Oya isin dhageessisa. Ndoo mani maqaan isii Roozama jedheetiin qabaddeeyyuu isii fi abbaa manaa isiitii ka irra jiru waan ajaa'ibaa. Argaa jirtaniimi? Innaa argaa jirtan natti fakkaate ka irratti dawwalee silkii isii ka duriiti iimoon hojjeta. WhatsAppiin hin jiru. Imo isii ka duriiti WhatsAppiin hin jiru. Imoon ishiin hojjeta. Garuu immoo isii miti. Sagalee isin erga maal barbaadde ka jedhu yaa inni waan tokko dhaaduu tokko. Akkasii hordoftoota kiyya kabajamtoota fi hordoftoota kiyya viidiyoo itti aanu kana hubadhaa inshaallah na faana turaa isiniin jedhaa.